beekna garuu kan miilana deemsa keenya boriif kan abdiin eeggannu meeqa buuftee kattaa dhaloota harcaaftee botuu boonyee fitiin guddaas dabalattaa maal si goole nuti maali badiin keenya maaliif nu moggaas dhaqee warra meenya kan boor biyya dhaalee seenaa kufe kaasu kan maatiif saba isaa rakkoo keessaa baasu kan dhugaaf jiraatee hundee sobaa raasu biqiltoota deemtuu ijatti miidhagdu xobbee bara busheerraa mul'ata gurguddaa gudunfattee qabdu hayyuu dungoo ibsuuf harka isaarraa dhatu qarqansitee nyaattee kan maatiin mararteedhaan ija keessa laalu meeqa biyyoof laatte isa kaleessaatiin marumaan gaddaatiin boonyee hirkinfannee kunoo arras guddaa tokko arras jabaa tokko sitti laachuu dhufne ajimee abbaa biyyaa ajimee nama guddaa abbaa aartii Oromoo artistoota hundaa shaamaa aartii ta'ee shaamaa dhalootaa ta'ee otuu baqee ifuu guyyaa jooraa oolee qola isaatti galee ciisee achiin kanafu bara hin jirree bara dukkanaayyuu aartii kan jiraate ajimee abbaa lataa abbaa hunda keenya daate maansi godhanii ajimee abbaan qosaa ajimee abbaan qosaa noo biran jirru jaayina garree nutti mira qoosaa ajimee maaf du'ee otuu dhalootarraa otuu Oromoorraa kabajan argatiin otuu qabbaneeffatee gaafa saba isaatiif dhume otuu ofiif hin hafiin saba isaatiif dhume otuu ofiif hin hafiin sireema gaarii tokko irrallee otoo hafatee hin rafiin irraa nyaanne malee irraa dhumne malee mangaagaa guuttannee guyyuma tokkollee yoo maqaa isaa dhoofne tola isaa dubbanne adimee maaf du'e maaf darbe lubbuunsaa eenyurraa dhageenya maalidha cubbuunsaa aadaaf sabuu keenyaa qunca'ee darbee kan nu buuse bu'aa nama dhibii keessaa namni akkasii du'aa nu mormisiisuudhaaf nu gammachiisuudhaaf goota rafee bullee akka malee du'e duuti isaaf hin mallee har'as akkuma durii mirkaneeffannee irra garjabummaa du'aa silas wanti garaa hundoo akka garaadhaa ilaalee jarana silaa yommuu lubbuun jirru waliin iyyafannu hoomaas waliin goonu mee erguma duunitti illee maqaa walii dhoofnu jiraattu akkas goona yoo jedhan hunduu kan waacaan gungumee oom nyaata reekuma du'ellee mee faarsinuu laata erga yeroon darbetti maqaa meeqaatamni itti haa mogga'u goota keenyaa jennu si jaallanna jennu si kabajna jennu silaa obbaafateera nuun hunda ga'u abbaa hunda keenya adime abbaa lataa dungoo aartii Oromoo riqicha dhalootaa nan nuffatuun jedhiin naaf galutuun jedhiin oliif gadi joortee dhangaa yaadaaf sammuu ittiin nu soorte gaafa kaan barataa gaafa kaan barsiisaa gaafa kaan daldalaa gaafa kaan abbaangoo gaafa kaan atileetii yookaan qotee bulaa gaafa kaan wallisaa gaafa kaan dhukkubsataa gaafa kaan dooktara saba Oromoo gammachiisuuf waan itti hin ta'iin ni maaluma jira hanga harrii baaftutti oliif gadi joortee bifaan of gogsitee akkatti jiraatan jiruun gogsite har'a miti kan kee galmee yoo ilaalle dudduubatti deemnee waggaa 37 dura yommuu namni hunduu afaan waliin beekne kaleessa irra miti kaati kee fagoodha dhaga qaxxaamuree Oromoo ta'umtuu bara yakkaa ture barakka bineensaatti lubbuun adamsamte jaalala saba keef jilbiibbiidhaan deemte otuu harkan laatiin otuu abdiin dhufiin bara meeqaatamaa ati guddaa keenya dacheetu si beeka seenaatu si hima ajimee abbaa aartiitiin dheffataa namaa aartii Oromootiif mana guddaa ijaarte ofii teessee bakkee sirraa nyaannee dhugnee si nyaachisii namni nurra jira kan kee iyyaafannaa dhabdee guddaa deemuun keessatti tollaan miti gatii nyaatuu taane gumaatan deebisii nurraa qabda abii warra aartiif jecha warra qubeef jecha dur obbaafatanii nuni matiin maaloo akkaataatti turte yoo si gaafatanii ogumaan dhugumattu waan feete nuti jedhe gungumii qofaatti malee nuti matiin onisimoosna simii paaster gannoo baatti silumaa kunoo warra si dhabuu keenyaa nu galleerra hidaatti nuni matiin maaloo sheek bakirii samaloo fayyilee fidaatti dhaloon lammaa kuni nan gargaarre jette odoon itti galullee naan ijaarre jette saba bal'aatuun qabuun rakkoo cabe jettee waan guddaa gumaacheetti fooyyuu dhabe jettee kaaniin silga ta'een kaaniin baaduu ta'een kaaniin itittuu ta'een ofii bu'e jettee mana kirayii keessatti qofaa du'e jettee nuni matiin maaloo kun salphinaa deebii laannu qabnu dhiifama siin jennee rotuu qalbii cabnu nutti
nutti mul'anne malee ati guddaa keenya guddaa hojii guddaa si dhabuun nuuf hammeenya si dhabuun nuuf gaddaa. Egaa maal foona ree akka fedhii keenyaaf akka garaa yoom ta'e mandhee bashannanaa tuullaa aartii tokkotu nu jalaa manca'e. Garuumee adimee garuumee abbaala talakkii atoon duune sagaleen du'aayu takkaasitti hin buune. Lafeen isaa goggogee foon isaa immoo biyyoodhaan nyaatamee soo dhumu namni lammiif jiraate namni seenaaf jiraate du'eeran jedhamu. Sobaan baantii guuree ittiin nyaachuuf cooma lammii isaa biyya isaaf kan hin buufne uumaa otuu lubbuun jiruu kan dhaabiitti du'e nama meeqan deema. Hidhatee uffatee kan jiraa fakkaatu galgalas ganamas sukkuummatee nyaatu kan manni miidhagaa bifti isaas bareedaa leemmana fakkaatu. Garuu galmeen seenaa kan maqaa isaan beekne kan maqaa isaan dhoofne nama baay'ee jiran finnu lakkoofne. Simboo aartii keenyaa ilaamee abbaa lataa atabbaan dargaggoo atabbaan dhalootaa mana dhuunfaa dhabdee oliif gadi jooruuttis rakkinni siigamu hunda keenya keessaa mana guddaa qabda manni keenya diigamu. Du'an jennu kana duuti kana miti waan namarraa eegamu raawwatanii du'uun amma jireenyaati. Waggaa 37 seenaa nuuf hojjette seenaa muchaan guune booristi numa jiraatta lakkii atoon duune jirta dachee keenyarra jirta hunda keessa hin duune takkaallee foonki awwaalle malee seenaa keenya awwaalle. Bakka namni taa'u bakka si madaalu tarree bakka namni taa'u bakka si madaalu tarree goototarraa kabajaan uwwisnee maqaa kee keenyirra beelaaf rakkinatti nuuf ta'ee irbaataa iccitiif qoosaan kee bara keenya hundumaan wajjin jiraata. Akkuma kan Taaddasaa Cukkee akkuma kan Looreessa Gaa'ee Gabrumadiin Qawweessaa fa'aa hin dhaamu dungoon kee booris darbee ifa. Dhaloota guddistoota namummaaf aartiitti qaartee ungulaaltee qaroo meeqaatamoo duuba akka qabdatu kaatee ilaaltee. Kunoo har'a wal geenyee siin jennus nagaatti hojiitti jalqabdee immoo lafu karaatti nutu galmaan ga'a nuyi. Waadaa seenaati waadaan jijjiiramne itti fufnu hojii kee rakkannees ciramne. Walaloo diraamaa wallee baadhaa adda addaan uummata barsiisu itti fufa dhaloonni rakkatus hin dhiisu. Ijaan si arganneellee hanga si jaallannuuf hanga si kabajnu sitti himuu hin dandeenyu. Garuu nuuf hubadhu bakka guddaa tolfunne akkuma si keenyu. Galatoome jechaa oolmaa nuuf ooltee fi lubbuu kee qawwina qabbinaa dhagarfii. Yaaddoo cunqurfama abiddarraas maqii bakka boqonnaadhaan ooltee bultu dhaqii. Lubbuu keerraa qabu bubbee hamaaf cabbii gatii lafarraa dhabdee siif haalaatu rabbii.